بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، سورة البقرة سورة بقرة سورة وايلوني دبتو آية دي في شنفار جرة. آية دي في أفرفا خيسة ربين warra quraanni kun jecha rabbiitii miti juu ragaa fidaa jennaan yoo ragaa fiduu baattan ibidda sodaadhaadhaa, ibidda dhagaadhaa fi ilma namaatiin qabsiifamtu sodaadhaa waan jaamu dabarsee ayatan maarra qara'uuf deemnu kana keessatti rabbiin ni gammachiise mu'mintoota warra isatti amanee waan ergamaa rabbii dhufeen quraana kanatti amanee gammachiise akhiratti jannata gartee isaaniif jiru kana. Ilmi namaa kun xabiyaa isaatirraa waan takka hoggaa dalagee waa argachuudha fedha waan takka waan isa gammachiisu. Hoggaa san daranuu waan san gammadee akka gaariitti jabaatee akka dalaga. Yoo waan dalaguudha waa argachuu baatee hin gammadu. Tanaaf wabashir jee rabbiin gammachiisii. Wabashir jechuun gammachiisi. Alladhiina isaanowwan aamanuu dhugaan rabbitti amanan arraba qofa osoo hin ta'in qalbiidhaa fi hojiidhaan isaanan rabbitti amananii وعملوا إسانا دلغا الصالحات دلغا غغاري قل كل ربي في جيتش إسانا دلغا غمجيسي مالين غمجيفت أن لهم إساني في نجرا جنات أويرو ونيتيتو إساني في جرا أويرو أكم تجري خياتو من تحتها جلق الله إسيتي في مكين سيدا جلا مكين ببريدا غرقودا أجائبا خناجر قادس أجائبا خناقبو إلي ببريدو أكا أجائبا مخفري أدى خنبيق الجوجر لين كان جلايا غبارانا كان غيا خرا أدى خنايا فوقي ببريدو تنجلا غرتي بشان أدى خويا gammachiisi tajri khayyaatu min taxtihaa jala qallaa isiitii fi mukkeen isiidhaa al-anhaaru laggeewwan jee nahar hin jenne laal nahar odoo nahar jee laguma tokko qofa takka laga bishaanii takka anhaaru gaajuu kana laggeewwan maaqa suuraa biroo keessatti dubbate gaa suuraa innaa fataxnaa keessatti laga bishaan qulqulluudha laga deema qulqulluu gagaa hin qabne laga aannan qulqulluudha laga gartee farshoo qulqulluu tana man sakraansine mi'ooytu laggeewwan kanaatiitu keessa deemi kanaan gammachiisi kullamaa cuufuma ruziquu kannamanii jechuudha warri jannataa kun minnahaa jannata kanarra min samaratin firii adda addaa kan ogguma kannamanii isaanii kannan malaayikotaatu isaanii kannan isaan kaddamuudhaaf ijoollee gartee xixiqqoo babbareedduu nama kaddamtu saniitu isaanii kannan arraas muuzatti fidan fakkeenyaaf boruus muuzumatti fidan iftaanin muuzumatti fidan hoggaa kana saboo muuza kalees nyaanne arraas nyaanne guyyuu muuzuma kana nyaanna akka waan jaaniiti hoggaa sanii كلما رزقوا شوفوا ما خنا منيه منها جنة الرا من ثمرات فري أدى أدى رزقا خنا أدى خنا هجوا ما خنا مني قالوا نجا نور جنة هذا أبو ميدان ون برتقاني تكا موزري تكا مانغو نوفي دنكوني
الذي إسا رزقنا خنمني خنو فدا من قبل أما ندور خليساس جيجو خليساس خنو منو فدا الراس خنو منو فدني جاني قابة مالي فقص جاني جنان ربي نفو ماهيميتك كجي وأتوا نخنمني به مدان فري غرتي أتكلتي غرتي وانا وانيا تنسن متشابها تولفقاتو خنمني والفقاتو وان خنمني بجيجا أبو برخنا خليداس خنمني دينغداس خنوما نياني جاني جي هقاسني ملايكا مال جتينجي كل يا عبد الله جتينجي يا قبرك ربي نيان اللون واحد والطعام مختلف بفاتو كمالي مئان إساوال نبدي جانينجي ظاهرة كانوا قال على موزة تقى برتقانة تقى مانجور ولكن مانجور الرنياتو في قبر نياتو ولا بمئان ساعة يا أمتك ربي وهم دار دي أنا بيكون مئة أما موزنة تنيادا مئان ساعة قوسما تقى قبضوا إلى أنك توتوتي أما تقوتو يا مئان ساعة قوسما تقى مانجور إذا قسما مئان ساعة ولكن مئان جنة الرأيو نياتي مئان ساعة قوسما بيبتقى برو نياتي ماس مئان ساعة قوسما بيروتي أنا ربي تقجاتو قولتي بيغيكو ولهم إسانيف نجرا ور جنة سيني خناف نجرا فيها جنة خيسة أزواج جارتي وديتو إسانيف جرا جارتي أكلم ديرو تاك دنيا تنا لا دلان دنيا تي في تجنة والدب دلان جنة ربي سفاسي وقادو بدو مطهرة قل كل خطاتي ما لذا قل كل وان دلان الدنيا قبضو تانا هندر قل كل fakkeenyaaf waan ji'aan gartee aadaa gartee dubartiin dhuftu tanarraa qulqulluu furrii qabaachuurraa qulqulluu waan adda addaa gartee waan silaa dhalaan qabdu kana hundarraa gartee qulqulluudha jechuudha. وهم إسان ور جنة سينوسا فيها جنة خنا خيستي خالدون وارودا وارودا يجون هم بهني زلالم jiraatoodha jaa keessa wanni akka nama gammachiisu ayata kana duuba jannata keessaa hin baan ni'imaa tana keessaa hin baan lamada ni'imaan tun gannaa bona hunda hin dhumtu sadaffaa hin dulloomtu dardaruma gizee hunda umriin warra jannata amata 33 irratti nyaattee dhuydee bashannanuu qofa bashannana halaal jechuudha. Asirra gabaabsee warra rabbitti amane badhaasa gartee isaaniif qopheessee jannata keessatti. Itti aansuudhaan ummanni mushriktootaa kun waa hedduudha jaan waa hedduudha dubbatan waan isaan dubbatan san rabbiin deebisaa quubsituu isaanii kan jechuudha nama haqa fudhatu yoo ta'an amma qura'aanni ilaalaa ummata keenya ummata zamana rasuulaa jirurra buufame gaafii isaan gaafatan saniif deebisaa kanne ammaas warri waan akkanaa gaafatu ni jira deebisaan tanumaatu kan namaaf jechuudha. Fuuldurallee ammaas dhufuuf taani deebisaan tanumaa kan namaaf jechuudha. Deebisaa quubsituudha. Nama haqa fudhachuu barbaadeef. طيب إن الله ربي لا يستحيي هنكانفتو مال أن يضرب قدو مثلا فكي ما جيجو فكو مفيتي وتاتي وانتك فكي قدو تنكانفتو إساني تو كم جابيتا أينو سببان ربوي بوخي ربي القرآن خيسد دبنان شرارتي فا قرآن خيسد دبناني سبو نبي محمد أكمتي وان نمني خين يقرقودان خبجا قبو فكيهن قونين قرآن ربي ديتو بوخي بشرارتي في خنيسا في خنا دبتا كمي جاء وان تيتي قوتر أنا كمي ربي مفكي وهي قدا جاء
san rabbiin aayata kana buusee maal jeeni akkuma uumuu isaa hin sodaannetti akkuma uumuu isaa hin qaanfatinitti fakkii godhuunis hin qaanfatu. Ummata keenya waan takka waan jabduu takkaan isin hima bakka tanatti. Waan ammaan tana bookeedhaa fi sharaarittiidhaa fi kanneessaa, gaala, loon kormaa fi dibicha, arba, hayyee saree, bineensee harree, bineensee hedduu dubbata rabbiin quraana keessatti. Wanni rabbiin quraana keessa dubbateetu hin cuftinu. Leencaas ni dubbate, qeerransaas dubbate. Wannummaan rabbiin bineensi quraana keessa rabbiin dubbate mitiis ni dubbate jara keenya. Wannummaan rabbiin dubbate cuftinu quraana keessatti uumaa biroo ta rabbiin quraana keessatti hin dubbatin waan addaa qabdi. Kanuti beekumsa teenyaan irra geenyeef ta irra hin gahin. Faranjiin amma waan kana jala deemtee bineensa amma rabbiin quraana keessatti dubbate kana uumaa birooti waan inni tajaajila inni kennu kana hunda ibsaa jirti ajaa'iba. Irra geessee maaliif jennaan rabbiin wanni quraana bookees dubbatee jira. Bookee amma rabbiin dubbate tana waan xikmaa isiin qabdu hunda dhukkuba isiin namatti dabarsitu waan meeqa waan gootu tana hunda gartee takka takkatti himaa jiran. سيقلتي طيب بعوضة بوخي تاتوسجي فما فوقها وان بوخيتي أولي تقا وان بوخيتي قدي فما فوقها نقول ظاهرة كان وان بوخير قدو أما استقا وان بوخير تقوراتي ربين فكيني قدوهن كانفتو وأما الذين كفروا أمو إسان ربي كفرا ومن كافر أيكو أبا فدياتو مقا مسلمان لها يمتو جرخين منافيني إسلام ما يمجاتي وانا قناتا آياتا قنا غنفانا قشنا قنا بيكن هقاتا الإسلام ما رابيجر أبا فدياتو نمني يوني في إسا قالوا باتي قرآن ربي هقاني بأركي هقاتا جاي هي كايسا يو إسا قالوا باتي نما قراسي سوسان غافتشو يو ديبسا نمني إسا قراسي سوسان isa obsuu baattee nama ulamaa'ii gurguddaa nama sanirra beeku gaafachuu qaba. Dhugaa yoo kaddaan baafachuu fedhu taate. Wa'amma ammoo xarafa qabeetu akkanumatti olola adda addaatiin quraana irratti oofa jennaan inni masmarri isaa masmara kaafirtootaati. Salaata saffii duratti illee salaatu. وأما الذين كفروا أمو إسان ربي كفرا فيقولون نجعني ماذا مالي أراد فدي الله ربين بهذا بننستتك خنتي مثلا فكي غدو مالي فدي ربين أكمي غدا يا جايبني بس نمني خيني أمني هجون غرغدان كينيا وانتي قوتنا فكين غدو ربين غدان دكي سمي أمي أكميتي وانتي قوتنا فكي غدا ديبسا أجائبا كنيف ربين ديبسا أجائبا كنيف مال جبيتا واني ربين فكي غديف وان بروتي مدي يذل أكجل سوفي به فكي تنان نما قلبين إسا جلو لا يجو أكجل سوفي يجو نما قلبين إسا جلو لا نمني قلبين إسا جلو كمي بيتا yeroo halkanii tan odoo halkan ta'u ijaan arguuti yeroon tun guyyaadhaa jaa osoo beeku jallina isaa ha guyyaa gartee yeroo guyyaa tan oduma taa'uuti abo yeroon tun maal yoggaa ittiin lakki yeroon tun halkanii siin jaa nama beekaa jallatu janiin nama akkasii sanii rabbiin gartee jallina qalbii isaa keessatti nama akkasii onna jee qalbiin isaa jalloo san akka jallisuuf rabbiin tanaan fakkii godhe kathiiran nama hedduu ويهدي أمل أكاكا الكوف ربين فكي غدي به فكي سنين كثيرا هدون مؤمن توتا وريدو قال ربي تيامني ونما قرآن دباتو هند قرآن جاك ربي ديك إشنان قبو صبان قبو واتقن قابدو قاعدا جاك ربي ونجا كأمنو في
أما بر قرآن كان خيسة أمة خينيا واحد طول دبتا واني هيكا قرآن كان كغاري جلدي ما برا سنين جنوف نمني يو هيكا قرآن كغاري بيكو باته نمني من أما بأنت كونتين خرا أدى تقول أمة نفجرتي قرآن كان هيكا فان إنجليشيتي ففان أماراتي ففان أورومو كان هندام برتي قرآن كان خيسة بوته وان نمني قرتي ديبسون بيت قرتي نمني اور إسلاما كون قرآن تفسيرها باللفظ كون بيقومي قرآن خيسا قيس ربي نقنا جامع كون مال جيتشولا جاني نما كان قلبي خيسا دربني نما شك سيسا جيران نمني بين شك برو خيسا قال أمتا خي حبيخو في رادي بيسا تناف هيكا قرآن تنا يرو خنا في قراءة كيف دا وني جنوف تنا هدونا ما فيدي وانتيف إيه تناف ربي نما قلبي نسا جلو قجل سوفي نما دوغا ربي تامني خراقة جلو بربادي موقع جل شوفي فكي هدي جين وما يضل واهن جلتو به فكي ربي غوريخنا واهن جلتو إلا الفاسقين نما قالي ربي ديد ديوتي مالي نما قالي ربي ديد ديوتي مالي نما بدي أدد دلقو فاسقة وربي نجيبو نما دلقو قفاتيتو قلبي نساتو وسخويته شكي بروخي سغلي خراخنا ونجا عملي نمني قلبي نسا قل قلونا أبدا وربي غوريخنا هم دغرتين شكو رب ما براتي جيتي تأمنا هجا نما فاسق jechuun nama akkamii isinii fi nama dhageeffannaa jenna rabbiin faasiqa jechuun nama gartee qaalii rabbii hin goone jechuun nama haalaa nama asii gadi dubbachuu deemu kana qabu yoo haala kana keessatti qabaatte yaa rabbii kiyyarraa na qulqulleessii rabbii kee karan irraayis fagaadhu yoo ammoo haala kana qabaachuu baatte yaa rabbii kiyya karaa kanarra na dawaamsi jiiti rabbii kee karadhu jechuu eegi gamma نما فاسق يجون الذين يسانون ينقضون ديغني عهد الله عهد ربي بايلما ربي يسانن ديغني ايغا ربي في بايلما سينن من بعد ايغا ميثاقه أحدي خودان جبه فمت ايغا ربي في سينن ينبود يسانن ديغني الرجال أحدي لا مالي بيتني ومتغني أحدي ونجاماتوني بايلما يجو أحدين ترى سولك يلين دبت عليه الصلاة والسلام العهد الذي بيننا وبينهم ترك الصلاة فمن تركها فقد كفر أو أشرك جي أحدين نو في نمر بنتنا من جدو يردو صلاة جي إذا جبدو أحد لا تدرى صلاة نمني صلاة الإفنان أحد ربي دي فلمدى أحديثي في المنا ما جدو يردو وأنت قرأت أحد هنديغو يجي تبودا ديبتي وقت قشر أبتي أحديث هنديغو أحديثي في ربي جدو يرتو في أحديثي في المنا ما جدو يرتو إسانا نقصد ديغني ويقطعون إسانا مرني يماس ويقطعون إسانا مرني ما أمر الله وربين أجاجي به وانسن وانكم أن يوصل من تنفتشو سنتيجو مال بانما رحم ربي من تنفتح جي إسانا مرني رحم مرون قراهد ولا رحم مرب تفج رحم خي تفج رقا مقالة قلت كيسا فور مقالة خنا ربي إسانا تيسو رحم خي يقجر باديا خي سجرا وقا باديا سيدو في غرتي هنگا kun adeera jechuun qaanfatu faana gahaa amma zamana kanatti xiqqoo namni diimba baree wayyaamilee zamana dargiifa nama abbaa isaa turjumaana dhaabee jira wallahi qissaa dhugaadhaa otoo himan ta'in nama abbaa isaa turjumaana dhaabee maal barbaada jee afaan amaaraatiin dubbatee kaan afaan oromootiin fassaruuf aboo ilma kiyyaanti boodee meesattiin si beekaa miti hanga jiruun takka wallaalummaarra waan akkasiisan gabrummaa fi magaalaa galle jedhanii waan hin taane keessa seenuu waan akkanaa qaba. Ammallee wanni isaan qaqallatteetuma jirti nama baadiyyaa dhufe nama cuwasa qaafi waan adda addaatiin dhufe hanga kun adeera kiyyaati wal baraajee saayiba isaa barsiisu taatu akka illee jira namni kun. ويفسدون إسانا بديدا لغني بدي أدى في الأرض ذكي خيزتي أصل موان خير دلغني إسان
بدي أدى أدى جرا بدي وارم ربي نجيب أولئك نمني حالا نما أسيولي دبت قابو خوني ولا أمتخم يجو وري أحديدي وري رحمة سامرخون هم الخاسرون هم إسانو مقوفة الخاسرون وري هونغوي وري هونغوي هم ملكو ينيجو الدنيا رتيس ملكا وآخرتيس ملكا ونمني كنا أمتخم يهونغو ربي نجوتوني الدنيا آخرة قفا ميتا الدنيا رتيس yeroo hunda rakkataa inni qalbii qabeenya zaayiraan qabaatu illee cinqii keessa jira gisee hunda khasaaraa adda addaa hunda rabbiin rabbida dhukkuba adda addaa hundatti gallakkisee isa gallakkisee jaartii fi ilmaaniif kana hunda gisee hunda ni yeroo mata kallee daawuraan qabu. Amma rabbiin asirra fite egaa warra gartee uummata faasiqa jechuun nama haala isaan qaban dubbatee gabaabsee asirra fite ayatatti aanu kana ammas maal dubbachuudhaa deema. Ummata rabbii tokkicha kafru kana mee akkamiin rabbii keessan kana kafartanii xiqqoo gad dhaabbadhaa laalaadha gad xiinxallaadha jee ummata kaafirtoota kana akka isaan gama rabbii deebi'an dhaamsa bareedaa tokko dhaamuudhaaf deema rabbiin. Maal jaa kayfa akkamitti takfuruuna kafartanii ummata keenya kaafira jechuun afaan oromootti fincila jaaniin fincila jechuun nama qaalii rabbii dide jechuudha eegaan fincila nama fincile jechuudha billaahi rabbitti akkami rabbi finciltanii takkaa'u qaalii rabbii diddan wakuntuma haala taataniin amwaatan du'oo haala taataniin ilmi namaa kun akkamiin du'oon gaafa duyda abbaa keessa jiru du'aadha nama jiru hin jaamure gaafa gadaameessa qoma haadhaa keessa jiru du'aadha bishaan duyda abbaa keessa jiruufi bishaan qoma haadhaa keessa jiru waliif fideeti ichi jidduudhaa uume akkami rabbii akkanatti isin uume kana kafartanii jechuudha obboleeyyan kiyya. Fa'aaxyaakum isin jiraachise jechuun isin uumeeti addunyaa irratti isin gabbaasee. Summa eegaga addunyaa irra jiraattan booda hanga umrii rabbii isinii kanneen booda yumiitukum hammaat isin ajjeesuudhaa taa'uu kanatti akkamitti kafartan. Summa eega isin ajjeesee qabrii keessa teessan booda hanga rabbiin teessan isiniin jee booda ammas yuxyiikum ka isin kaasee isin jiraachisu akkamiin rabbii kana kafartanii. Summa eega haataniin booda ilayhi garuma rabbiiti turjacuuna deeffamtanii. Eega duutanii haatan booda garuma rabbii deebi'uu teessanii mee akkamiin rabbii kana kafartanii qaalii isaa diddanii. Allaattiin hangam feete yoo bararte samiira yoo bararte duutii isii lafaa jetti bakka isii oromoo abadan kara dheeytu hin qabdu jechuudha. Ilmi namaa kun hangam fedha addunyaa irratti umrii yoo dheerates guyyaa tokko du'insi nafu duunaanoo gama rabbiitichi deebi'aa jechuudha. هو ربين الذي إذا خلق لكم سنيف أومه ما في الأرض وأن دجي خيس جرو هند ربين خيسني أومه مالف أكيس تقنني تنيف جج وربين حرام قولي مالي نياترى اتبشننو را وربين حرام قولي مالي وأن دجي خيس جرو تنو هند المنماتي هو ربين waan akka qarqarrootii fi waan rabbi maleef qalamee fi foon booyyeetii fi kana kana gartee waan godhe malee waan foon halaal ta'e hunda akka isin nyaattaniif isinii godhe midhaan adda addaatiis waan oomishamoo kana hundaa'u akka nyaattanii itti gartee gammaddaniif rabbi isinii godhe. Jami'an qofuma waan dachii keessa jira hundaa'u. Summa stawaa eegasii rabbiin ol ta'ee olteensa isaan male ila samaa'i gama samiidhaa. Amma aqiidaan ahlu sunnaa wal jamaadhaa ummata keenya rabbiinis quraana keessatti nu himeeti arrahmaanu ala al-arshi istawaa jedha. Arrahmaan
arshirratti oltee akkamitti olteen gaafii addaati. Gaafii namni gartee gaafachuun hin barbaachifne. Uummata keenya waan jabduu takkaan isin akka gaariin dhaggeeffadha. Waa'ee gaafii quraana waan quraana rabbiin dubbate kana keessatti. Sahabaan rasuula keenyaa ridwaanullaahi ta'ala alayhim rabbi isaanirra haa jaalatu dalagaa isaanii. Duuba ilmii qura'aanni kun isaanirra buufame. Rasuula keenya irra buufame rasuulli keenya isaanitti hime cufti isaanii ni beekan qura'aana kana. Qur'aana ayata kudhaniin qara'anii sahabaa rasuula hanga ayata kurnan san hiikaa isaatii fi waan keessa jiru hunda baranii eegas itti dalaganii ayata kurnan birootti hin dabran jedha. Laalaa uummanni sanii wallaahi summa wallaahi rabbii tokkichatti isinii kakadha. Ummata faxinummaan isaanii faxinummaa adda. Ummata keenya beekaa dhugaan dhuga qabaa. Warra gammoojjiitii fi ummata baddaa kana kamtu irra faxinaa jettee yoo laalte warra gammoojjiitu irra faxina maaliif nyaata isaan nyaatan kanaatiitu amma aannaniin guddatan warri gammoojjii kun aannan malee waan birootu hin qaban isaan. Namni aannan keessaafuu aannan gaalaa namni dhugu. Faxinummaan isaa faxinummaa addaati. Ummata akka malee faxinaati ummanni kun. Ammaas gaafii waan shari'aa waan amantaa islaamaa keessa jiru. Wallaahi wabillaahi ka rasuula keenya kabajaa fi jaalaltii isaan qabaniif lubbuu isaanii irra jaalatan. Waan isaan dhibe abadan biranuman dabran gaafatan malee. Maaliif jecha rabbi olaaneetti dalaguudhaaf fas'aluu ahla dhikri in kuntum laa ta'lamuuna jedhe. Aboo gaafadhaa waan isin dhibe yoonii fi beekuu baattanii jee rabbiin quraana keessatti. Jecha rabbii kana dalaguudhaaf abadan waan isaan dhibe abadan osoo hin gaafanne biran dabran. Maaliif sahabaan rasuulaa gurguddoon kaakkaa Abaa Bakri Siddiq radiyallahu anhu rabbi isarraa jaalatu. Kaakkaa Umar ibn Khattab radiyallahu anhu rabbi isarraa jaalatu. Kaakkaa Usmaan ibn Affaan radiyallahu anhu rabbi isarraa jaalatu. Kaakkaa Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu rabbi isarraa jaalatu. Kaakkaa Abi Hurayraa haadha teenya Aisha. Ulamaa ottiin sahabaa gurguddoon kuni maaliif rasuula rabbii rabbiin arshii irratti akkamitti ol tahee jedhaniin gaafatiin uummanni kun. Ni irraanfatanii laa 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 laa. Dantarraa dhabanii laa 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 laa. Rasuula rabbii sodaatanii laa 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 laa. Odoonii fi gartee waan tana laal rasuulli keenya bakka hedduudhatti waan sahabaan silaa hin gaafatin hunda waan akkanaa ni beeytanii jeefumaaf bakka hedduu barsiisee jira. Hadiisa rasuulaa yoo dhageeffattan. Odoo isaanuu hin gaafatin. Amma waan sahabaan rasuulaa hin gaafatin ati wannummaan gaafii sanis si geessee sin jirtuu jechuudha waliin hin deemuuf obboleeyyan kiyya. Waan silaa rasuulli gaafatamuu qabu hunda sahabaa rasuulaa warri rasuula keenyaa dhalaan gartee sahabaadhaa hundinuu gaafattee jirti. Tanaaf warri ammaa rabbiin akkamitti arshii irratti ol ta'e isin akkami rabbiin arshii irra jira jettanii bakka hunda jiraa jedhanii waan hin taane keessa deeman kuni aslii ummata kana Yahudaadhaa duuba jira. Amantaa Islaamaa tana nama jala deemu kana shakkisiisuudhaa fi waan akkanaa tana gaafii hin taane tana namatti as deebisanii shakkii nama keessa naquudhaa deeman ummata akkasiiti. ثم استوى إيجاس ربي الأولتي إلى السماء كما سمينا أولتي زي سامالي أيه هو ربي الذي إذا خلق أومه لكم سنيف ما في الأرض وان دكي خيس جرهم داو وان دكي خيس جرهم داو ربي نسيسني أومه ثم يقصي استوى قل
ol ta'eesni hiikaa lama qaba jira keenya. Istawaan kun ol ta'insa isaan malee. Lammaffaa yookaanoo eega dachii tana uume booda summa istawaa samii tana uumuudhatti ichi garagalee jechuudha asni ta'a. Samii tana uumuudhatti ichi garagale. Rabbiin dachii tana guyyaa lama keessatti uumee samii tana guyyaa lama keessatti uumee waan dachii fi samii gidduu jiru kana guyyaa lamatti uume. Guyyaa jaatti uume jechuudha. Maaliif akkana godheen tun gaafii addaati. Hikmaa waan godheef isumaaf beeka. Namni gariin rabbiin kun fayyukuunitti ni uuma wanni akkana godheef akka ilmi namaa kun waan danda'u hundaa'u ittiin jarjarree tonallee waan wanni akkanaallee fakkiin irraan godhamu hin taatu. Isumaaf beeka waan guyyaa jaatti keessatti uumeef. Samii waa hunda dura maal uume? Dura dachiidha uume. Dachii hoggaa dura uumu akka kubbaadhaa kana godhee uume akka kubbaatti hurfoodha dachiin dura hoggaa uumamte. Isii dura akka kubbaa kana dhiiseeti samii tana eega uumee fixe booda dachii tana itti gaddeebi'ee akka kubbaa hurfoo ta'uu sanirraa diriirse. Wal arda ba'da dhaalika daxaahaa jee. Suuratu naaziyaat keessatti. Wan naaziyaati garqan keessatti. Eega samii uume booda dachii tana bal'isee duraan akka kubbaatti dachiin eegasii bal'isee diriirsee lafarra uume jechuudha. Fasawwaahunna wal qixxeessee jira samii tana. Sab'a torba samaawaatiin samii torba godhee wal qixxeessee uume. Wahuwa inni rabbiin jechuudha. Bikulli shay waa hundaa'u aliimun beekaadha. Akkatti uumu. Akkatti wal qixxeessu waan gartee barbaachisu hunda kana hundarra rabbiin ni beeka. Beekumsa namaatti naa jedhamu jedha. Inshaallah jechuun dhabna. Amma bu'aa ayatawwan kanarraa argannuun gabaabsee isinii hima akka gaarii jala deemaa dhageeffadha. Ayata duraa وبشر الذين آمنوا وعملوا الصالحات أن لهم جنات كجو إلانغا وهم فيها خالدون جو غنا غيستي تامسي آياني خون قبو نمني دلقا غاري دلقا إيراس تو دبرتيس دو وياك إعمادا وقادو الجنة أقسينو هم ربين تناف جنة وسينو بربادن دلقا غاري ربين جالتو تقبروت ربي جالتو يرو نمني سنركو في سنين غريس وان غاري دلقا لما فاولي دبته وري جنة وقا جنة سيني فري أبلي ساتو برتخانا موزة وانا دادا وانا من نياتي تكرني وخانا بفا إسا قوسة كخنا منيتي ميان إسا خيسا والنبدي أكا دنيا خناميتي إيغس بودا وري جنة جارتي أكا قبو ربيني مي جارتي قل كله نظيفة أكا قبو يميجو إلمون نجرتي jechuun ni dhufa dhiiroo. Ilmi namaa kun ilmoo tana fedhaaf. Laa ilmoon hin jirtu jenna sariis. Ilmoo dhaluun hin jirtu. Addunyumarra jirti malee. Addunyumarra jirti waan taateef hin jirtu ilmoo dhaluun. Ayatatti aanu keessatti inna Allah laa yastaxyi ayata jiru kana bu'aan irraa harkannu rabbiin bookeedhaa fi sharaarrittii fi kanniisaa mixiidhaa fi waan adda addaa quraana keessatti dubbate fakkiidhaan godhe kana akkuma uumuu isiidhaa hin qaanfatinitti fakkii godhuudhaas hin qaanfatu rabbiin. Fakkii godhuudhaas hin qaanfatu. Maaliif rabbii birootu hin jirre reeqa waan kana uume. Waan uume waan ta'eef uumaan isaatu cufti nu rabbii biratti ol qixa uummata keenya. Nu biratti xiqqoodha malee isa biratti waluma qixa. Nu biratti mitiin xiqqoo, bookeen xiqqoo, gaalli guddaa, arbi guddaa, wanni akkana akkanaa rabbii biratti waluma qixa uumaa isaati cufti nuyi. Wanni rabbiin kanaan fakkii godheef jee warra qalbiin isaanii jalloodhaa kana jallina itti dabaluudhaaf. Warri ammoo qalbiin isaanii diriirtuu rabbitti amane akka qalbiin isaanii karaa diriiraa deemtee wanni cufti nu rabbumarraa jee itti amanu godhuudhaaf jecha fakkii tana godhee jira. Ammoo fakkii rabbiin godhe kanaa waa namni jallatu hin jiru nama badii adda addaa dalagu yoo taate malee jee.
أين جنان وربدي دلقوسا الذين ينقضون عهد الله والربع إلما ربي في سينا نيفي با إلما إلمنا ماتي سينا ديغا ملتو منافقاتي ورا رحمة إساني مر أنا إساني فرا إساني يجو دنيا تناجج ورا بدي أدادا دكي تنا قبارة دلقو وجه نمني على كنا خنا كبخوني الدنيا رتي سونغوي آخرتي سونغوي آية كيف تكفرون جو خنا خيستي أقمي كفرتني ربي إسن أومي لما مرة تنون إيماتك نما قريسي يومون تنو إيغا سي أومي بودا مي أقمي ربي قنا سي أومي خنا أقمي تكفرتي قالي نما بروغوتا لغافا قبرتا مخفا قبرتا إيسا فا قرتي خسين ومن إيسا ليتي فا أقمي قبرتا ربين بشان راسي أومي إيغا سي هقا قاتلون تيغيسا سي جيسي إيغا سي قبري خيسا سي ترسيسي أما سي خاسي فولدو ريسا لابچونا تيسا ربي خنانتي كمي كفرتا وانجامو المانا ما ورا ربي كفروانا نام سأداتو قداميف ومرت ربين وان دكي دانا خيسا جرو هندا يسيني فومي وان شريان حرام قوتي مالي وهندا أقل من ما تكرني وفجيجو mana haa taatu muka haa taatu bishaan haa taatu waan nyaatan haa taatu waan dhugan haa taatu waan shari'aan haraam goote malee waan taan hunda rabbiin ilma namaatiif uume akka namni itti fayyadamuuf jechuudha. Eegas rabbiin samiidha uume rabbii waan uume tana hundaa'u takka takka beekaa waan ja'amuuni fixee jechuudha inshaallahu. Asumarra dhaabna darsii har'aati hanga darsii boruutii walitti deeminu darsii torbaan dhufu walitti deeminutti inshaallahu nagaan nu jiraadha. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.